Mammaasa gaafa ijoollee tokko na yaadachiisa. Yeroo nan ijoollee mammaasa tokko ture, mammaasatti wanni dhiyaatu. Gurbaatu intala fuudhee warra soddaa hoggaa dhaqu, hiriyoonni maatiin isaa, "Yoo ati hoggaa warra soddaa dhaqxu hin dubbatinii, wanni as dubbattu hin bushaayaa, nama muufachiisaa, warra soddaa offend gootaa, hin muufachiiftaa," jedhaniini. Kanaaf innis hoggaa warra soddaa dhaqu, soddaatitu mana jira. "Dubbadhu, haasa'ii," jettiin. "Hin haasa'uudha." "Haasa'ii, lakkii haasa'ii." "Hin haasa'u, maan haasofne?" "Lakkii, barii warri keenya hoggaa warra soddaa dhaqxe hin haasa'iin naan jedhanii. Sababni isaas dubbiin ta'in bishooftii, warra soddaa muufachiifta, hin haasa'in naan jedhanii," jennaan, "Lakki, an dubbiin ta'e natti mi'ooftii, rabbi jee haasa'ii," jetteen. "Lakkii, lakki, sitti hafuun haasa'u," jennaan, "Lakki, haasa'ii," jette. "Jettee reedhee jettee," jedheen. "Egaa haasa'ii," jettee jedheeti hoggaa gadi ilaalu, daa'ima fadhiidoo jedhamtu jedhan bira, daa'ima gara boodarra dhalattu, ka manatti hafee hoggaa ijoolleen tun tiksee jabbii jala deemtu mana taa'ee waan argatu nyaatu kana jira, akkuma kiyya kana jechuu, warra dulloota jala taa'ee oduu fi waan nyaatu walitti haratu kana jira. Mataan isaatiif garaan isaa baay'ee guddata mucaa xiqqaa hoggaa kan laalu. Kanaaf "Haasa'ii," jettee reedhene. "Erga haasa'ii jettee, ilmuma kana akkamitti dandeessee deettee?" jeen jaan. Kanaaf jaartiin rifattee qaanoofte, "Dhuguma dubbiin ta'een bishoofti, afaan narraa qabi," jettee ofirraa gadi baafte jedhanii. "Haasa'e, haasa'e," jettanii, erga gaa "Haasa'e," jettanii, ni haaso'ina. "Dubbiin teessan hin bishooftu jettanii nu adeemnaa malee.